Jawaaris ilma haadharaawu, isinis ilmaan haadharaawu. Andu'aalem Gosaa hojii guddaadhaan deebi'ee jira. ድምፃዊ አንዱዓለም ጎሳ ዋዬ ጅሬኛ ኮ የተሰኘ አዲስ ሙዚቃ ሊለቅ መሆኑ ታውቋል። Waa'ee jireenya keenya yeroo jedhu keessatti waan ta'e ta'e na yaadachiisaa ture. Itu waan amma mari'ate sana waa meeqan itti agarsiisa. Mimi gara Jimmaan isin geessa. ማሲንቆ Production. የአራዳ ልጅም እየሸዋየም ብንዝናና ባኛ style ከለካ የለም። ሆፕ ሆፕ ሆፕ፣ እንዲህ ነው የኛ style። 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 ሆፕ ሆፕ ሆፕ፣ ብዙ ነው የኛ style። ዶሮ ቢወደድም እንኳን ሽሮ በጥብጠን እናድራለን። ሳሙናው ዋጋው ናረ ብሉም ነቀንን እኛ እንደወዳለን። ፈናቸ ሸንኮርት ዳማከሴ ወግት Asiin darbee immoo gara Arsiittiin isin geessa. Maal taate awwala, maal taate? Naaf ilaali, ilaali, awwala geggeessutti jira, naa ilaali. Naaf ilaali awwala, egaa nuun qaanessinii haa. Egaa nuun salphisin awwala, maaloo abbaa ishee bira jirti, dhiisi yaa haadho, dhiisi. Maal taate awwala, maal taate? Sababa wayii moomsitee yaa haadho moggaatti hin baafattu. Dhiisi awwala, dhiisi, maal taate yaa haadho, akkasidhaa duratti si beekan dureen, maal taate, maa dogoggorta yaa haadho? Maal taate yaa haadho? Atoo akkasin turre hiimoodhaan isa walii bilbiltu, maal taate? Kana booda viidiyoodhaan isa wal quunnamuun jira. Dhattee gaafa ji'a 2 yaa haadho baajaajii si bitti. Maa inni akkasii akka lammata waan takkaan agarratti inni dhala namaa kaastu lafarraa. Inni dhugdu akka shirooppiitti. Maal isheetu dhaqare yaa haadho, atoo asitti hambifte yaa atoon gossite yaa fayyaatti dhaabbiitti gossite yaa haadho. Tuddi jiraate waa meeqan itti bitu. Waa'ee jireenya keenya waa baay'een itti gara kanaan gara kana gara Oromiyaa keessa bakki nu hafe hin jiru. Bakka danuu wanta kanaa jira. Waa meeqatti himnee muuziqaa sana keessa galchine, waa'ee jireenya keenyaa silaa itti himna turre, nun gaafanne dhugaadha. Tu'aan amma reete maal ta'a? Khadijaadhaaf illee sagalee ta'uufii qaba. Khadijaa jechuun Shakiraa Itoophiyaati. Khadijaan Oromoodhaaf Shakiiraadhaaf bar Beyoonseedha. Hedduu. Ofittiin boona. Garuu dubartii irratti focus hin godhan. As dhiyeenya kana namaaf konkolaataa jiru. Mana karaa keessan gala nama madaalu manneen keessa kala otoo viidiyoo san waraabee sirna buyya bulchaa jiruuf iyyuu qaali. Yeroo kana keessa weellistuun Oromoo jabduun sanuu aadaa Oromoo kan akkasitti weellistu sirbitu utubaan yookaan gaachanni siidaaleen cabni gurguddaa hojjettee har'a mana karaa keessa jiraachuun qaanyiidhuma baay'ee sabichaa. Bakka. Baay'ee waan ajaa'iba keessaa abbootiin qabeenyaa muraasni warra dhiiraati konkolaataa bitu. Dhalaa takka isaanii konkolaataa bitanii argine. Haa jiraatu obbo. Silaa waa'ee jireenya keenya waa baay'ee itti himna ture. Bicuu siin ariifatte. Andu'aalam dhugaa rabbi bishaan ariifatte malee silaa waa danuu sitti himna ture. Maalan ta'e jette? Uummata Oromootiif yeroo sagalee taatu keessatti waa tokko barbaadde miti. Dhugaa dhugaa isaa yoo walitti himnu ta'e, waan ta'e barbaaddanii yoo waan ta'e godhaa jiraattanii, waan ta'e kan isin godhaa jirtan sun saba sanaaf yaaddanii miti. Waa ofii keessanii yaaddaniiti. Boru ofii keessanii waan ta'e barbaaddaniiti. Akka kanaatti uummata keenya irratti dirqama hin godhina. Waa bitachuu dhiisuu, inni kun jaalalaan namni waan barbaade isinii gochuu danda'a. Garuu immoo akka kanaatti nama dirqitanii akkamitti ta'uu danda'aadha amma kun gaaffii keenya garuu bitamuufii qaba. Eshi, Hayaatii fi Adoonaa immoo yeroo kana keessatti Andu'aalam sila waa danuu dhaga'a ture. Hayaatii fi Adoonaa hojii guddaa keessa jiru. ያሳለፍኩት ዘመን ካላንተ ፍቅር፣ ያሳለፍኩት ዘመን ካላንተ ፍቅር ቅድሜ Maayinni bara kana keessatti fuudhaaf heerumni akka tokko danataa jira. Dhugaa rabbicha fuudhaaf heerumni nama meeqa fuusisnee nama meeqa erginee jira. Kanaaf ati garuu ammallee dhuma ta'aa jira. Jimmaa keessaa dheengadda isinitti himadheen ture, isin garuu waa tokko na dhaga'an jirtan. Akkaataa isin footootti ka'aa jirtan illee akka hin dhufneedhaaf. Miti beekamaadha. Sila bara kana lotoorii fuudhaaf heerumaatu cite boo, uummanni hin fuudhan heeruma, hin fuudhan heeruma, olan siqa gadan siqa, mabruuk mabruuk, gammachuu gammachuu keessa kooti. Hoo namaaf gammannaan rabbi namaaf kennaa jedhama. Indi calma jedheen gammade keessa kooti, calma jedheen hundumaaf mabruuk jedha. Inaafuu akka kan koo dhufu, akka taraan koo ga'u inaafuu maaf ijaan ilaalta koo. Ijoo maal wayi maa akkam nan dagatame moo? Astaghfirullah alazim. Akkamitti ani naaf anuu islaama. Okay, mabruuk ustaaz, mabruuk, ma waa biraa maalin jedha sila. Mabruuk. Sila qoyyaa isin hin fuunee, ani koo warra qabduun si haara ustaaz. Maaliif kanaan dura akkasii warra hin qabne namni natti hima? Maal gochuudhaaf? Bara Dhisi, mataa nooqin. Mataa nooqin, asuma waliin haasofna malee maal. As nama baay'eetu jira. Nama baay'ee si ilaalaa jira. So gatii kana ta'e jennaan namni si barbaadu sin dhibamu as keessa namni gurguddaanis namni baay'ee asumatti rakkina keenya walitti himna. Ija maali? Caalaa wanni kun akka wanni kun gaariidha amma gaarii jettaniituma akka godhu jirta. Kuulleen illee horuutaa heerumteetti jedhan. Kuulleen si biraa heerumte maal eedaree ati maal heerumin? Ammaa deebitii sin jedha bara ammaa deebitii. Maa kuullee wayi heerumni si jalqaba arfaffa moo shanaffa kun? Shanaffaa. Eefa. Ati maaliif takkitti maayyuu heerumtee nun garsiifne reeyyaa bara. Indaara hidhutee daabboon. Ammasee deebuun fedhu nannaan achitti hafuu fedhaan. Habiibti sagalee heerumanii sagalee dhiiraa baranyaan heerumi. Keessan jira waan kana keessa. Sagalee heerumuun barbaachisaa miti. Sagal maaltu nama heerumsiisa? Nama jaallattanu ala sagalitti heerumtu maali? Nama tokkotti ala sagalee heerumu wanta kana mammaaksa kana dhiisa. Hoorota kanaan dura namoota waggaa 19 gadi nan barbaada kan isin jedhaa turte. Obboleettiin keenya tokko jirti. Nama waggaadhuma 20 keessa yeroo argattu keessatti nama kana tuffattee jirti. Anaan immoo mucaan kun sin dabrin jettan. Warri tokko mucaati rabbi si haa eegu jettan. Yaa rabbi tuyin keenya nagee buusi jettan. Yaa rabbi mucaa kana nagee nu eegi jettan. Anaan immoo kun sin dabrin siif taha jettanii wanti isinitti himu mucaa xiqqaa qallaa shuwaa ka ilkee fakkaatu san fuudheetiin firra kaayamoo moo shuwaa ka ilkee godheetiin ilkee sana akkana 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 rigada. Mee waa isin garsiisu mucaan irree sanarraa ni hafa. Unkaan waan biraatiin takkitti sanarraa hin hafu jechuu. Koommantiin cufe laal. Faamilii hangumaa fira kaayuu hin danda'u garuu kabajaan qabaaf tuyinii fi na saalfachisanii akka guyyaa. Uummata Oromoo kabajamoo nuti ka jirru biyya Jarman jirra Firaankfurt. Jechuun kun ikkoo maal baasa horoota? Jireenya keessatti kun maal baasa? Kun guddatee dhiisee ikkoo wanti inni baasu tokko hin jiru. Yoo ta'e dhiiraaf ituu ta'e illee baay'ee barbaachisaadha ture. Durbaaf garuu addi kana barbaachisaa miti. Dhiira waa tokko gochuu hin danda'u sun. Kanaafuu jennaan yoo furdattis rakkoo hin qabu. Haa ta'u malee immoo jaalallee Mansuur kan turte. Mansuuriin yeroo baay'ee kan jaallataa turte mucaan keenya tokko Dubaayitti kan argamtu jirti. Mansuur yeroo kana keessatti immoo hidhaa ji'oota baay'ee kan turedha. Haa ta'u malee isiin yeroo kana keessatti baay'ee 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 si yaaddeetti natti fakkaata. Simbirroo tiyya si dhabeen taa'ee iyya hubattuu kuullee tiyya. Garaan jaalate eeyyamaan aanaa bula si dhabeen bo'aa si. Rabbi nuuf hiiku jenna Mansuur dhugaa yeroo baay'ee hidhamee jira. Rabbi nuuf hiiku. Ummatoonni baay'een nu keessaa zannatan nu keessaa yeroo mul'atan keessatti hin jaallatanu. Jaroonni kaanis jaroonni nu keessa jiranus hin jaallatanu. Mataa gadi cabsuu kana beekna wal cabsuu kana beekna. Haa ta'u malee akka nu hiikamuuf sagalee ta'uufii qabna. Nabseyyee. Viidiyoon kun yoo kuma meeqa dhaqee aruuza naa goota? 200,000. 200,000 yoo dhaqe aruuza naa goota? Ee. 200,000 dhaqaayaa. Ruuza naaf gootaa jechuun sargii naaf gootaadha miti. Laayikii 200,000n sargii goonaafi. Laayikii immoo kana dadhabdan laayikii 200,000 galchuun dadhabdan laayikii haa godhamu. Abbaan intala isaa gudeede hidhaa waggaa 9 fi ji'a 3ti itti murtaa'e. Miidhamtuun Haannaa Girmaa barattuu kutaa sagalii yoo taatu, abbaa ishee Inispeektar Girmaa Geetaachoon aanaa Abbaayaa lixa ganda Birbir 7 jedhamu keessa qawwee mootummaan hojiif kenneen intala isaa kana doorsisuun galgala naannoo sa'aatii lamaatti osoo mana keessatti buna daffistuu gara kutaa ciisichaatti geessuun humnaan walqunnamtii saalaa ishee irratti akka raawwatame beekameera. Iyya gargaarsaaf miidhamtuun kun dhageessisteen ollaan birmachuun dhimmicha poolisiitti gabaasaniiti jiru. Dhuma irratti Manni Murtii Aanaa Abbaayaa dhaddacha kaleessa Adoolessa 14 bara 2018 gaggeeffameen himatamaa irratti hidhaa waggaa 9 fi ji'a 3 murtaa'eeti jira. Maarree murtoon kun gahaadhaa jettuu yaada keessan comment irratti barreessaa. Abbaan ilmoo. Andu'aalam nun dhageenye turre waada nu sitti himna turre dhugaa. Orootaa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu akkam jirtu nagiya fayya biyya amantaa odii. Jirra jirtuu akkami nagaa fayyaadhaa. አንድ ሁለት ሶስት። አንድ ሁለት ሶስት። ብታዞሪ ኑሮ አንድ ሁለት ሶስት። Ajjeesteetti. Inni sodaadhaa jiru sulumaa kanuma. Nan ajjeesta bakka dhuma si qaqqabna. የት እንሂድ እስቲ? ኤችዲም ወተት እንጠጣ፣ ካፌ ገብተን ቲማቲም እንብላ፣ ሸራተን እንሂድ፣ ሸራተራ እንሂድ። የት እንሂድ? Biri እስቲ dhibba ንገረኝ። lamaan sharaatan. አውራ ምን ይዘጋል? ሌባ ማን አንተ? 100 ብር ነህ እንደ አንተ? ማን ስለሆንክ ነው? አውራ የት እንሂድ? ስጋ እንብላ፣ እንጋባ፣ እንደግስ። አስፋልት እንዝጋ፣ ጎማ እናቃጥል። እናንተ የት እንሂድ? እሺ ውጭ ሀገር እንሂድ፣ ዱባይ እንሂድ፣ ዱባ እንብላ፣ ቲማቲም በቃሪያ እንብላ። እሺ የት እንሂድ ነው የምትለው? አናግረኝ እንጂ አንተ ምን ሆነህ ነው? በእናትህ አናግረኝ። Tu afaan qabaate waan jedhee si arrabsuun beektu ati birrichi. Birrii kana fashaaraatan ምናምን jetta. በዚህ ሰዓት በተሰማ ጥብቅ መረጃ አዲስ አበባ የኦሮሚያ አካል እንድትሆን አማራጭ ሀሳብ መቅረቡ ተሰማ። ተመካካሪዎች አራቱንም አማራጮች በመገምገም የከተማዋን ሕጋዊ አቋም የተመለከተ ምክረ ሀሳብ እንዲያመነጩ የሚጠበቅ ሲሆን፣ በሰነዱ ከተዘረዘሩ አማራጮች ውጭ ተጨማሪ አማራጭ ማቅረብ ስለመቻል አለመቻሉ ሰነዱ አያመላክትም። አዲስ አበባን city state፣ ራስ ገዝ የፌዴራል አካል፣ ራሷን የቻለች ክልል፣ የኦሮሚያ አካል ማድረግ የሚሉት ደግሞ በሰነዱ የቀረቡ አማራጮች ናቸው ተብሏል። አዲስ አበባ ከኦሮሚያ ክልል ጋር ያላትን ግንኙነት፣ የከተማዋ በጀት ድርሻ ጉዳይ፣ የፌዴራል ዋና ከተማ ጉዳይ፣ የአዲስ አበባ ፖሊስና ፍርድ ቤት ጉዳይ፣ የከተማዋ ወሰንና የቦታዎች ስያሜ፣ የከተማዋ የስራ ቋንቋ እንዲሁም የከተማዋ ታሪካዊ ቅርሶች አካታችነት ጉዳይ ጥያቄዎችም የተዘጋጁላቸው የምክክር ንዑስ አጀንዳዎች ሆነው በሰነዱ ቀርበዋል ተብሏል። ስለ ጉዳዩም ትላላችሁ ተጨማሪ መረጃ follow ማድረጋችሁ እንዳትረሱ። የምን ምርጫ ነው አባኩ? ምርጫ እኮ አያስፈልገው። ምርጫ waa tokko hin barbaachisu. Addis Ababa is the capital city of Oromia. በቃ dhumee jira። የምን ምርጫ ነው አባ? ምርጫ አንፈልግም። በምርጫ የሚሰጠን የሚወሰድ ነገር የለም። በምርጫ ሂደን እኛ ባህር ዳርን መውሰድ አንችልም። በምርጫ እኛ ሂደን መቀለ መውሰድ አንችልም። Jawaar Mohammad terrorist, አሸባሪ budinii shororkeessitoota yookaan garee 30 waliin hojjeta. He's a drug dealers, qorsa akka akkana gaata. Money laundering, yakkoota akka akkana dalaga. Kashlabbootuuf jalaan deemti tana ofirra risii jedheen jalqab namni guddaan bakkis madaaltoodha. Sunirratti deebinaan kennine waliin agarre. Naa bilbilus dhiisus guddoo dhimma irra hin qabu jechuudha. Namummaa kan qabne, beekumsa kan qabne, dandeettii kan qabne, waan cuf waliin bitatte, waan cuf waliin dhoofte, nam guddaa nama wabeeku diqqeessuuf hojjechii jechuudha. Immoo tokko wanni walitti qabnu, nam guddaa cuf hin nyaatina. Gaaf nam guddaa cuf nyaatanii fixxan, qushaasha akkasiitiin wal taftanii duriyyeen isanti qoosti jechuudha. Adda guutuudhaan arraas ilma sharmuuxxittiiti, boruus ilma sharmuuxxittiiti. Eenyu Johaar? Akka eenyutti? Akka yaadaa fi ilaalcha Kadiiritti, akka ejjennoo Kadiiritti. Jawween hattuudha waan ittiin hafan hin qabu. Isa caalaa qabsaa'ota malee ka dubbachaa jiru kun. Qabsaa'oo guddaa Oromooti ka dubbachaa jiru kun. Walli isaa muuxannoo gosa hedduu qabu. Barreeffama nan barreessuu fi Jawaar barreessu wal bira qabii ilaali. Kamtu akka beekumsa irra ta'e? Jawaar komii namaa barreessa. Xureessii namaa barreessa Jawaar. An beekumsaan barreessa. Bar beekumsaa kan hin dubbadhu. Barreeffama kiyyaa fi kasaa wal bira qabiiti ilaali. Kasaa komii namaa, ebelu xiqqeessuu, abaaboo xiqqeessuu, waboo xiqqeessuu, Abiyyi xiqqeessuudha. Kan koo immoo biyya ijaaruudha, addunyaa ijaaruudha. Deemii ilaali barreeffama kiyyaa fi kasaa. Kam akka beekumsaan caalu? Waa maal haasofti kun? Muuxannoo gosa meeqa? Muuxannoo hedduun qaba. Beekamtii gurguddoon qaba. Saba Oromoo biratti kabajaa gurguddoon qaba. Hanqabsoo Oromoo. Oorota haa ta'u malee, live irratti, live Facebook irratti galanii akkanatti dubbatan jiru. Duulli haaraan Jawaaritti banamee jira. Maaltu argame kan jedhu gaaffii biraati. Haa ta'u malee, beektotiin keenya immoo gisee jarree haasa'anu nama quubsa. Namni tokko yoo funyaan hin qabaanne rafuu hin danda'u. Hirriba rafuu hin danda'u. Maaliif jennaani, rabbi ennaati rafti afaan kee cufaa. Maaliif cufaa? Hayawaana waan adda addaatu afaan keetiin seena. Hancufni afaan gorora hin burqisiisu yoo inni rafti raftu. Sababa hin burqisiifnee fi wanni afaan kee galu somba keessi jalaa miidha. Sababa somba miidhuuf rabbi afaan cufa, of bira hin jirtu jedhee afaan kee cufa. Ati immoo funyaan hafuura baafatta. Funyaan ulaa sadii gurguddaa isaa qaba. Tokko rifeensa qaba, bishaan qaba, hulaa xiqqishoo takka immoo qaba. Bordoda keessatti akka baarii wayii immoo boolloo qotatanii eegu, waan dakka kanaa ol gabu qabuudhaa jedhanii. Yoo immoo waa bira dabarfate immoo meeshaatu achirra xamadamee taa'aa jira, taankiin achi jettee ofirraa baafta. Didee dhaqeetii beeke mootameen na dhaqee attiffatta. Si galee? Allahu akbar. Maashina gurguddaa akkanaa qabna nu, aqlii nama jedhamu qabna. Waan kana utuun isinii haasa'e illee bareedduudha. Ankoonnumu, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Barakadha. Naasiraan olee afaan olee beektaa mucaa maqaan keenyunni. Nasri. Mucaa dargaggeessa. Nasraddin. Nasri. Nasriidha. Nasraddiin. Dhaga'i. Madaabaraa jechuun godaannisa yeroo yeroo jechuun. Haasaan kun guddatus dhaggeeffadhu. Eega qabsiifte. Madaabaraa waggaa 30n 40n dabarre jireenya keenya keessa agarre, biyyi keenya madaabaraa hin facaasu ture keessatti naannoon dhiyaa kun. Maaliif? Baalee Farsii keessa iyyuu madaabaraan Baalee qofatti jira sababa qamadiitiif jecha. Isaayyuu yuuriyaaf daappii miti kan jiru. Madaabaraa isa nagaa isa lafaan waan jenne bara dhufus immoo midhaan kennuu danda'u jira. Hadhaa madaabaraa biyya keenya keessaa balleessineeti madaabaraa Elon Muskiitii fi madaabaraa maal maqaa isaa namichattis birrii nu liqeessitu ribaanuu nyaachiftu kana maal egaa qe'ee jaraallee dhaqeeraan Bill Gates mana isaallee dhaqeeraan hoyyuu. Bill Gatetu madaabaraa nuu fide abbaa koo. Shuuf biyya keenya keessatti madaabaraa alaa finnu kana Mallas Zeenaawii waan inni jedhe walii gale isa beeka. Dhaqanii walii galanii walii galtee faranjii wajjiniin haasa'aniiti madaabaraa Mallas Zeenaawii yeroo inni achi as feessu waan walii galan jira beeka gaa. Madaabaraan dhufe hadha lafti keenya sijaaraa haraara akka sijaaraa madaabaraa haraara. Yooti madaabaraatti facaafte malee midhaan tokko sitti hin kennu. Habbaa tokko sitti hin kennu. Ciisee hamuummata lafti. Hin kennu maaliif hin balleessine laf gabareen keenya gaafa sana dirqamaan fuudhe madaabaraasi. Dirqamaan fuudhee ka'ee ana waanan jiru waanan ijaan arge kitaabarraan dubbifne waanan keessa jiruun sitti himaa jira malee. Kitaabarraa innumti kunuu kitaaba yoo dubbisuu dandeesse. Gabareen keenya waan kaffaluu dhibee mana hidhaa keessatti ji'a meeqa taa'aa ba'ee jechuu kooti fansiin jedhe. Waan madaabara lafa waa lama kassara. Tokkoffaa birrii liqii fuudhe. Lammaffaa lafa ofii waan inni hin beekne dur hin jirree itti fide. Lafa balleesseetti madaabaraa lafa balleesseeti madaabaraa hadha kunoo waggaa meeqa bita achii kaanee hoo sanyii biyya keessaa balleessine. Sanyii biyya keessaa balleessineeti barnoonni ammayyaa biyya keenya keessatti waggaa 70 moo 80 barataa jira. Nam tokko madaabaraan oomishu akka faranjiitti qonnaa qotachuu natti hima dhufe. Akka faranjiitti madaabaraa intinii oomishachuu natti hima. Qamadii haammachuu natti hima. Akka faranjiitti akkanatti bo'oo baaftan jedhe natti hima. Maa innan jedhe qaalluu naa qara'ee dhufe moo madaabaraa tokko oomishuu hin danda'u. Tokko kana qofaa miti. Ummanni Islaamaa qorichaan beekama dur. Qoricha nutu kenna. Addunyaa kana guutuudhaaf qoricha nutu sababa. Beektan taanaan Ibnu Siinaa si galtee abbaa warra gartee Taajaakistaan, warra Uzbeekistaan, warra Azerbaajaan, warra Turkimistaan har'a biyya 50 meeqatti bahe kana jechuudha. Dur biyyuma tokko walumaattiin isaanii jara kana tokko qoode. Mana manaan qoodanii fi maaliif akka waraana amma jidduu kana rukutamaa jiru sana qubachuudhaaf aniifati yoo wal lolle malee mana keenya dhufuu hin danda'anu. Kanaaf anaaf si walitti naqu aniif sai wal lollaa mana koo taa'u mana kee taa'u sana booda jarri hojii jaraa hojjetatu. Bakka kanas kanuma dubbiin. Ilaamee. Furmaata isaallee ustaaziina furmaata Qo'ee maal furmaata godhu naasa'u. Furmaata naasa'u. Nama ciniinametu yoddee ciniiname beeka. Nama dhukkubsate qoricha barbaada. Inaasa'u furmaata. Dhukkuba keen sitti hima jalqaba. Dhugaadha. Wanti kana kan jarri hojjetan ikoonoomii jaraa guddisuudhaaf. Fakkeenyaaf dhukkuba kaansariitiif wanti kennamu, dhukkuba kaleetiif wanti kennamu, dhukkuba garaa garaatiif wanti kennamu, dawaa gizee isin hunda furattanutti isinii kennama. Maaliif? Itti yaaddanii beektu? Dawaa yeroo hunda isin furattanu. Dawaa sana akka isin fayyitanu hin barbaadanu. Garuu wanta sanaan akka isin jiraattan barbaadu. Wanti sun immoo jaraaf gabii galii guddaa kenna. Waggaa waggaadhaan ji'a ji'aan deemtanii gasitti isin akka mattanu jennaan jaraaf galii guddaa kennaafii deemaa jira. Namoonni kadhatanii yeroo kanatti of akkamsiisaa jiran. Galiin jara kanaaf gala deemee deemee. Haa ta'u malee wanti jarri kun godhanu gara madaabaraatiinis gara maal maaliitiinis ofii jaraatii rakkina uumanii ka'anii rakkina sanaaf immoo soolushinii furmaata yeroo dheeraa osoo hin ta'in furmaata gizee gizeedhaan isinii kennu. Wanta sana malee isin jiraachuu hin dandeessan. Jarri kanaan immoo ikoonoomii jedha guddifataa deemu. Haa ta'u malee wanta kana baruun keenya waa tokko sagantaa irraa kanuma fakkaata sagantaa biraatti murtine. Ani ansuudha ateenyu koomentii jalatti barreessuu keessaa akka jara amma yoonaan wajjin turtan.